Assalaamu alaikum ustaaz. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hibboo teessan yaadne mee har'aan tana jabduu takka nu gaafadhu mee. Hibboo yaadni jette? Ee jabduu eega jetteefuu hibbakka taatee dubbii tiyyaa fi teeterralee tarabbii dhugaa taate. Ee tarabbii dhugaa hii. Haaya qabadhu. Tokko ka lama hin taane. Lama ka sadii hin taane. Sadii ka afur hin taane naa beeki mee. Haada kutte jennaan fittu gabaabsite ja'ani haada dhugumattiin surgisa fitti harkisee jabeessee kam dandeessu deebisi gaa. Tokko ka lama hin taane Allah qul huwa Allahu ahad. Ee ilaahun waahid tokko harkatta inshallah itti fufi. Ka lama sadi hin taane guyyaa fi galgala rabbi subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti ni ja'a waja'alna alleyla wannahaara aayateyn. Takbiir! Allahu Akbar! Gammade akkam. Anuu gammadee mee itti fufina. 3 4 hin taane carraa sadeen Khadir Muussaaf kanne Aleyhi salaam. Addarraan sun dhungadha.